Jirtan hordoftoota keenya, akkami nagaa keessanii? Egaa akkuma amma dura appilikeeshinii free hojjetu tokko isin agarsiisaa ture, ammas appilikeeshinii free hojjetu tokko qabadhee isin yaadde warroota Saudi Arabiyaa keessa jiran jechuudha. Kan amma dura appilikeeshinii mobaayilii free hojjetu jechuudha. Isin agarsiisaa ture, ammas appilikeeshinii free hojjetu jechuudha. Sawaa irratti isaa qabadhee dhufee hanga xumuratti hordofaa. Appilikeeshiniin kun baay'ee tokko cimaadha. Yuutuubii waan barbaadu download godhuu, waan barbaadu seentee ilaaluu ni dandeessu jechuudha. Amma shabakaan biyya cufaa jira jechuudha. Ittuma fayyadamuu jiraani. Jedhamee yuutuubii seennee ilaallu. Hin dalagu jechuudha. Amma shabakaan koo cufaa jira jechuudha waan ta'eef hin dalagu. Homaan hojjetu jechuudha. Tole, gara appilikeeshinii sanii seeneetu ilaalla walumaa. Appilikeeshiniin maqaan isaa isa kana jechuudha. Maqaan isaa isa kana jechuudha. Appilikeeshinii kana HA China isa jedhu kana. Walumaa galatti ilaallu. Isa kana jechuudha. Warra lagabee HA China isa channel isa jechuudha. Channel isa jedhu kana gara biraa yookiin kiroomiin yookiin ammoo googilii keessa buusuu rakkoo hin qabu. Baay'ee seentanii gadi buusuu jechuudha. Pilaastoorii deemtanii gadi buusuu jechuudha. Kana jechuudha, iddoo gubbatti barreessa ammaa kanaan gabbu'ee jira. Akkana gadi buufatu jechuudha. Ammaaf gabbu'ee jira, ammaaf sabakaan godhufaa jira waan ta'eef naan banu. Tolimee, gara appilikeeshinichaa haa dabarru. Okay, appilikeeshinii haa bannu. Okay, waggaa bannu appilikeeshinii haala kanaan banama jechuudha. Waggaa haala kanaan banama. Tokkoffaa irratti select service dha. Waggaa select service jedhu kana asirratti Jarmanii isa jedhu kanarraa kennu rakkoo qabu. Jarmanii isa jedhu kanarra kenna. Waggaa jedhu biyyoota select service waggaa jedhu biyyoota nu filachiisu jechuudha. Jarmanii, Kanaadaa, United Kingdom, Austraaliyaa jedhee asirra gaggeema jechuudha. Kun yoo rakkoon qabu kan barbaadan irra filattu. Tole, Jarmanii haa filannu. Tole, gadi buunee ammas connection mode isa jedhu kana bakka amma asitti connection mode waggaa jennu kana asirratti as jala jira jechuudha. Warri update hin godhin ammoo as tuqaa fi update godhaa, namoota update hin godhiniif hin dhufu jechuudha. Sarara xiqqaa as jiru kana qabatanii jechuudha. Kan ammaaf update godhee jira. Check update isi jettu kana tuqee jechuudha. Achi tuqan update isiniif ta'a, appilikeeshiniin yookiin ammoo siimiin isin qabdan hedduu isinii baasa. Yoo update gochuu baatan ammoo isin hin baasu jechuudha. Siimii kam irratti akka hojjetu STC seenii moobaayilii kanneen isin hin baasu jechuudha. Xiqqoo xiqqoo isinii garii hin baasu jechuudha. Kanaafuu amma akka inni hunda baasuuf, siimii hunda baasuuf check update jedhu kana tuqxu jechuudha. Okay. Egaa guys, tuqanii asitti amma kaasaa simtuu ka jedhu irra godhanii simanii haa ta'an jechuudha. Asirratti amma kaasaa simtuu SC jechuudha. SC kanarra godhee wantoota hedduu fide jechuudha. Moobaayilii free, sawaa free hedduu qaba waan ta'eef kana keessaa kan irra keessan sawaa irra keessan jechuudha. Sawaa TV waan akka jedhu ni jira. Yeroo wajjin laala. Isa kana jechuudha. Sawaa tiiftuudha. Akkuma sawaa TV waan osoo hin taane sawaa tiiftuu jedhu kanarra keessan. Okay. Isa godhamee jira jechuudha amma. Start goona. Tole, barbaadutti jira. Okay, connected ta'ee jira jechuudha. Gubbaa kanatti qulfiin ba'ee jira. Gubbaa kanatti qulfiin ba'ee jira jechuudha. Okay, duubatti keessa deebina. Tarree haa ilaallu. Notificationiin kan amma hanga reef cufaa ture ammoo hedduun isaan hin banamu jechuudha. Telegiraamii, messageii fi wantoonni hedduun ni gala. Tole, walumaan eegna. Eegalee jira. Eegalee jira jechuudha. Okay, YouTube haa ilaallu. Okay, reef hin hojjetu jechuudha YouTubein. Amma ammaa dalaguu jira jechuudha YouTubein, hojjetee jira jechuudha amma. Akka gaarii hojjeta. Baay'ee tokko humna qaba jechuudha. Baay'ee tokko dalaga, baay'ee tokko daddafee dalaga jechuudha. Hawaa irratti jechuudha amma. Hawaa kiiftuu isa jedhu san irra gootu hedduu dalaga jechuudha jechuudha. Baay'ee tokko humna qaba. Okay. Fakkeenyaaf viidiyoo tokko bannee haa ilaallu. Fakkeenyaaf Xiqqaa Tafarii Galma Dhugaa jedhu kana haa bannu. Dafee dhufa, dafee hojjeta, dafee irraa harkisnee. Leensisaa yoo bubbisu. Kanaafuu itti fayyadamaa warri sawaa qabdan jechuudha. Mobaayilii akkuma isin jedhe itti ilaalaa, sawaa irratti warri qabdan.